Akka nuuf guddatu diin islaamaa kuni kottaa carraaqadha jannata jazaani. Akka nuuf guddatu diin islaamaa kuni kottaa carraaqadha jannata jazaani. Yaa Rabbii koo jabaa yaa hirkoo dadhabaa ni gartaa ni beeytaa sii qubaa nu qabaa. Kufneedha fageenye nu tahee utubaa. Jiruun duuniyaa tun rakkinumaa bara. Tun kuttuus taanumaa hundinuu darara. Teenya tun maalumaa gadaan tahee hundarra. Diinii fi duniyaan shorroyne boodarra wal garra guyyaan kun ni dabra nun ganu rabbii keenya jira hayyuun laa yamuutu mijjeessa waa mara hayyuun laa yamuutu mijjeessa waa mara rabbi waa hunda isin haa mijjeessu. Arraan tana makiinaa sheekaa akka sheeyni Sheekh Abdallaan Farreefu ja'anitti qulfii bakka takka dhawamtu nama kennu yoo dhabnellee namoonni inni as keessatti arku warri fuulaan beeku kan maqaan beekne illee hedduu jira. Irra deebi'ee baga wal garreen jechuun ni barbaada. Hunda keessanuu maashaallah. Duba makiinaa sheekaa tana arraan tana Arraan tana yoonii fi habbaa makiinaa guututti namni kennu nu keessaa dhabame illee goommaa nama nuu bitu feena goommaa kophatti. Goommaa makiinaa afurii an goomma tokkoon bita ka jedhu ani ispookiyoon bita ka jedhu akka humnaatitti ani mootoraan bita ka jedhu illee rabbi fiduun malaa ani gartee kursiin bita ka jedhu Ani namuu akkasitti makiinaan waa hedduudha qabdi. Waa hedduudha irratti niyyadhaati. Arraan tana makiinaa sheekaa tana gam tokko dha'uu qabna. Arraan tana kursii shee makiinaa sheekaa namni bittan waa toltee makiinaan sheekaan deemtu makiinaa ati harka keessa kaayyattee qoodni kee keessa yoo jiraate waan hangas tole hin agarre. Goommaa saba ni garraami. Makiinaan gosa meeqaa jira bar makiinaa nasiiba qabduu sheekotii harka bu'aa bar. Makiinaa carraa tolteetu makiinummaan silaa arraan tana nuti sheekaaf binna jennu tunu makiinaa nasiiba qabduu sheekotii harka bu'a. Makiinaa muuziqaan gizee hunda keessaan iyyine gartee. Makiinaa quraanni keessaa qara'amu. Makiinaa gizee liqeessanillee nama farshoo dhuguun liqeessine. Makiinaa gizee liqeeffatanillee bakka caffaraatiin hin dhayin. Makiinaa gartee yoo waa shidanillee wanni kheyri keessaa shidamtu. Hogga keessa ta'anillee dubbatanillee waan kheyriidhaa keessaa dubbatan. Hogga oofullee shifeerri isii oofu yoo waan fokkottuu irratti arkan ari'an jechuudha. Akkana sheekotii teenya nuutu bira dhaabbata. Sheekotii biraa miti namoota bira dhaabbachuutu hin jiru hogga sheekotii jennu. Kitaaba bira dhaabbachuu jira. Hadiisa bira dhaabbachuu jira. Buluuga bira dhaabbachuu jira. Riyaada bira dhaabbachuu jira. Tafsiira bira dhaabbachuu jira jechuudha. Sheekotii hogga ja'an kitaaba ilmii isii keessaa san bira dhaabbanna. Beekumsa san bira dhaabbannaa jechuudha. Kanaaf gama biraatiin Sheek Muusaa su'aalaa sheeka qofaa miti. Abbaa keenya sheekni dhuguma sanitti abbaa ni qabdan. Abbaa akka Sheek Muusaa san qabaannee lafa deemuu numa guddinaafi. Isaa ilmiin hangas gahe, isaanii umriin hangas gahe, isaanii qaamaan hangas gahe numa fakkaatanii sheekni ma lafa deemuu. Mannaaraa koranii qixqixii ijoollee naa qabaa jechuu numa fakkaatanii. Ijoollee gaabbinaan taa'a naa qabaa yoo immoo mee makiinaa ta'e eenyutiin harkadha jedhanii dawwaluu hin fakkaatanii. Kanaaf tun ammoo sheeynisa eeysaahii qixqixii keessa taa'a namni jehuun hin jiru sheekaan. Ummatuma akkamiif sheeka ta'e jedhan malee. Ummatummaan sheekotiin afaan Oromootiin haasoytu tun sheeka taateef ummata akkamii jedhan. Naafisii komatama. Dhugaadha deddeebitee jirti wanni baasanii. Wa takka bakka harrirraa dhaynu hin jiru ganallee dhufuuf teessi. Hulaa kheyriiti. Kanaaf rabbiin gartee isinitti haa cabsu. Rabbiin namni kennateetuma gaa rakkatu hin jiru. Rabbi isin hin rakkin. Rakkoo teessan ta isin yaaddan, ta isin hin yaadin, ta beeytanii fi ta isin hin beekin hunda Rabbi isinirraa haa furu. Koottaa tokko taana, gargar hin facaanu, yoo san nasriin diini booda nurraa naanu. Koottaa tokko taana, gargar hin facaanu, yoo san nasriin diini booda nurraa naanu. Tokkummaadha jechuun tokkuma ta'uudha. Furgaasa xalaataa harkifnee kutuudha. Harka wal qabannee waliif dammaquudha. Rakkoo walii beeynee waliif hubachuudha. Akkas taanu malee tabba kanan baanu. Koottaa tokko taana, gargar hin facaanu, yoo san nasriin diini booda nurraa naanu. Islaamummaa badhaatu badhaasa Rabbii guddaa. Lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida. Haa lafaa ol qabna sunnaa nabiyyal hudaa. Alla yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba. Nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu, si qabna. Nuun hin dhibini, nurraa qabi waan nu dhibaa. Khaaliqa samii torbanii fi handacheedha. Uumaa bareechi laalibee badii cummaadha. Akka waan namaa hanqin hangartuu qophaadha. Asnaa sirreessaa hin jettu, duraan guutuudha. Laalimee samii irraa himimee hanquudha. Ijjitee xiqqoon gaddeebiti qaanfachaadha. Rabbii kanaa kanaa kadhannaa. Rabbii kanaati jecha kenninaa. Diin isaatii jechi kenninaa. Sheekotii teenyaa jecha kenninaa. Sheekotii keessatti hogga kenninuu hadiisaa fi Qur'aana isaan keessa jiru sanii jecha kennannaa. Arraan tana obboleeyyan, akka sheeynoonu nun godhina. Nutillee warri as bahee lallabu kun tirfiin teenya tirfuma teessan sani. Wanni nuti tirfooynu sawaaba.